Eeyyeetiin kolfiini. Waan hunduma isaa beeka. Maaliif na hordoftan an hordofin siin jedheera miti? Beekta miti anaaf hariiroo jaalalaatiin gonkumaatti fufuu akka hin dandeenye? Eeyyeen beeka. Gaa'ilas tasuma akka waliin dhaabbachuu hin dandeenye beekta. Beeka. Sababni isaa immoo laphee ittiin na jaallachuu dandeessu qabaachuu kee malee maallaqa ittiin na jiraachistu dhabuu kee ta'us beekta. Eeyyeenan beeka. Maarree erga kan hundumaa beekte maaliif na hordoftare? Nattiin kolfi. Isaayyuu nattiin kolfinnaan jettaa? Eeyyee nattiin kolfiini. Waan hunduma isaa beeka. Guyyaa tokko teessee suura keenya ilaalta. Isa bara waliin jaalalaan dabarsinee yaadatta. Na amanii guyyicha gola yaadannoo seenta gaabbiin balbala sitti cufa karaa baatu dhabda. Eeyyeenan beeka. Sagalee koo har'a balaaleffatti bormuu dhaga'uuf watwaatta. Fuula koo har'a argaa jibbite bormuu arguuf teessoo koo yaafatta. Nan beeka har'a kolfaan nan gaggeessite bormuu imimmaan miti dhiiga bu'aa dhufta. Garuu gaafas simannaa fi keessummeessaa dhabdee salphinaan deebita. Eegi guyyaan kun ni dhufa. Guyyichas agarsiisuuf si hordofuu dhiiseen imala kootti fufa. Gadhii sarga kee. Leeti rabbee didii silati. Leeti rabbee didii. Maaliin isa callisii nu deessita? Gaafa namni jalqaba amalaan si kadhatu maaliif didde? Tole kun har'a amalaan adiis rabbee dilati. Maaliin si dhiisa faantii qabi? Maalaa soofti ishee? Ay rabbee dilati. Nattan bii boleettiin qabdu. Buletti korraa maal qabdati? Ishee fedhii dadhiis rabbee dilati. Leeti rabbee dilati. Qaba faankeen sin jedhaara. Sin gaddisiisuu shallati. Nan gaddisiistu. Shaadhan qabdu. Qaba maal goota? Qaba faankee. Ishee too amma boleettii keessa kastaa jirate yoo. Kunoo boleettiin kennite. Narraa dhawwa boleessa kee narraa dhawwa. Haadhoo kun narraa dhawwi haadhoo. Sokki. Lati. Sokki sin jedheera maaki. Lati sin gaddisiistu sin gaddisiistu. Galii miti mana taasofna. Galii. Deebi ati immoo deebi. Galela. Gali sitti meera. Dhaggeeffadhate maal akkasii godhasi. Gadhii sarka kee. Dhaabbadhu. Obboleessi kee obboleettii koo eessa dhaqate? Siin jechaa jira eessa dhaqate? Eessa dhaqateen siin jechaa jira? Dubbatu kun eessa dhaqatee obboleessi kee obboleettii koo? Dubbadhuun siin jedheen. Maal godhaa jirta abbe? Obboleettii koo eessa dhaqate? Obboleettii keenya siifee gamoo? Obboleettii keenya siifee? Sitti bu'eera? Lakki natti hin buune. Dhaabbannee haasaa turre nu Nagaa? Nagaa keedha. Kottuun deemna. Kottuun deemna obboleessa koo. Kan iddoo guddaa of kaa'u sabbaasaadha. Kan iddoo xiqqaa of kaa'u sabbaasaadha. Baay'ee si jaalladha shii. Aniyyuu baay'een si jaalladha bareeddoo. Tole. Eenyudha ayyuunni? Nama dhaqa. Nama ta'uu isaa argeera eenyudha niin jedhe. Karaa irratti na argee na gaggeesse kanuma. Jaamaa miti mani calliseen dhiisee malee. Wanta nargundumaa callisee dhiisee naan jaamaan sitti fakkaadhe. Ofii makee waan nama namniif nama shakkita malee namni jaamaadha sin jedhee sin jiru. Deebiin jaalala koo kanadha. Yeroo namni hundumtuu si jibbee yeroo namni hundumtuu sirraa baqate sitti siqadhe bakka namni hundumtuu si dhiisetti bakka riyyaan si jibbetti sitti siqee kan keetee si duukaa jiraadhe. Ati garuu amma erga namni hundumtuu si marseeti. Ana irratti kana gochuun kee sirriidha. Akka waan lafaana kaastee iddoo guddaa na keessatti haasaan jirtu reemmati. Kan iddoo guddaa of kaa'u sabbaasaadha. Kan iddoo xiqqaa of kaa'u sabbaasaadha. Ana keessatti iddoo guddaa of keessee turte. Amma garuu iddoo xiqqaa of keesseetta. Iddoo guddaa na keessis wanta itti na dabaltu hin qabdu. Iddoo xinnoo na keessis wanta itti narraa hir'istu hin qabdu. Tolee galatoomi. Ciao. Meeffaa safara keenya dhuftee naan sitti godhe akkasiin si ajjeesa shii. Si yaademu. Achumatti na eegi dhufaan jiraati. Tolee kottu. Achumatti na eegin siin jedhe miti. Maal shantamanatti bilbiltatii sin barbaadu dheesee meeqan sitti hima. Si'a baay'ee sitti haaseera miti ani bakka jaalalaaf iddoo hin qabu dhimma kee hin qabu. Rabbii fedhiitii nagaa na dhowwatiin bakka sin barbaadu. Maal kofaltaa qubna gara naasaadha miti.
Dheekkamsuma kiyyuu yaadeera. hin barbaadu dhaqiitii nama bakka gita kee barbaadadhuuti haasa'e. An jaalala waan jedhamu tokko hin barbaadu akkasittis na ilaali. Obboleessan qabdu sammuu koo naa eegi bakka natti hin bilbiliin sin barbaadu. Jaalala kees hin barbaadu bakka waama tokko hin barbaadu. Jireenya koo keessaatii naa ba'i bilbila koos naa dallate natti hin bilbiliin guyyaa kanaa kaase. Bakka naannoo konaan dhaabatee mee nagaan alaa dhumeeti. Kanarra dabartee lammaffaa natti bilbilte lammaffaa tekstii natti barreessite lammaffaa safara keenya dhuftee naan sitti godhe akkasiin hin sajjisa shi. Sin jaalladhaam. Na jaallachuu dhiisika. Hin danda'u kaa. Lafa kanarratti jechuudhaan namni wanta barbaade hunda argachuu hin danda'u. Atis immoo anaan na argachuu hin dandeessu. Tole. Maakii koo. Ookoo. Ani garuu baay'een si jaalladha. Anis baay'een si jaalladha. Akkamsii ta'u? Naa jiraadhu. Kana qofaamoo akkamittiin si jiraadhu? Maal taasii jiraadhu? Naaf amanamaa. Ammasoo. Na jaallachaa. Ammasoo. Hin ga'u? Tole bareedduu koo tokkittii koo himee siif amanamaa si kunuunfachaan si faana jiraadha. Baay'een si jaalladha tokkicha kunaa jiraadhu. Aniyyuu dhuga baay'een si jaalladha. Yammaal እንዴ ቀብድ አንተ ግን እኮ ወዴ እኔ ባታገኝ ቆመ እንደምቀር ታውቃለህ። ማን ነው ቆሞ የሚቀረው? አንተ ነህ። እኔ እኮ ነኝ። ወይ አታዩም ውበቴን? ኧረ እኔ 10,000 ሴትን ደርድሬ አልጠብስም። ኧረ እባክህ ሞች ተው እንጂ እኔ ራሱ ስለምወድ ነው እንጂ አጠባበስ አታውቅበት። ማ እኔ ወይኔ እንኳን ማለት ነው እንኳን ሴትን እንቁላልም ጠብሳለሁ ማለት ነው። 10,000 ሴቶችን መጥበስ የሚችል ሰው። ኧረ እባክህ ሴት ከእንቁላል በታች ነች እንዴ? እባክሽ እኔ እንደዚህ አላልኩም ላገላለጽ ነው። እንደውም ሂድ ጥበሳት። የምርሽን ነው? ስልኳን ተቀበላት። ልቀበላት? ሂድ። በኋላ አይጸጽትሽም? ማ ሄድኩ ቆንጂት ይላል። ሰላም ነው? አቤት አረማመድሽ ደግሞ እየሰጠ ነው። እስኪ ስልክሽን። ያማል እንዴ ቀብድ ሰጠችካ? እናት ነች ልጅ አላት። ታውቂያለሽ እናቶች ደግሞ ቶሎ ነው የሚናደዱት። ለዛ ነው። ታዩ በቃ ጨራቱ ኮድዋና አንሞከን ጫላን ሲታ ዱጋ ሱንጃሌ ሂድሪዳምኔ ይሄ ነው ሼራ ለቲ ደሚያ ሶፍሲሴ ሩሁ ቶል ጃለሌ ደብራ ቀበቴ ማልጎቻ አሳባቻ ጅርታ ከነ ግድትና ይራንፈቴ ጃለሌ ደብራ ቀበቴ ጀቹዳ ማሊፎ ጅኒን ታኑ ደብኔ አረስት ሙለቴ ይኒ የሮን ከናን ዱራ ከሰነትስ ከራቻ በዮ akka jalalee wonitti yeroon alaadhu yeroon siin jechaa tureewu yeroo sana maaf kun sittin dhaga'amne amma mala ku jijjiirra dheeraam wanta barbaadde siinta akka barbaadde siinta atumti nafaana ta'e malee hundumti keenya yeroo nuu kennametti fayyadamuu qabna erga darbeetii gaabbuun faayidaa tokko hin qabu maalinna caalteenaan shi jaallatteef leetii hin turteen na jaallatti na kabajjii naaf yaaddii na hubattii argiteettani ammayyuu dhaabbattee na eegaarti tun si faanaa sa'u natti amanti baay'ee na amantis carraa tokko duwwaana anuma kan shii caalaan sii ta'a dhugaa maaltiin jettee isheenoo seenaa durii asofti seenaa durii jettee warqii na kaa qaban dhagaadhaan ani bare warqii keedhaan na kunuunsadhu akka isheen dhabda fudhattee yoo galgala kana afaana bulta wayyu qarshiin kun bar mindaa kee jee tokko ta'a Kottume. Hirrigaaf na barbaadanii? Maaf nitti dabalee siif hin kennu. Naan galle. Sababii maaliif? Halkan kana nafaana dabarsi. Halkan kana zamaana dabarsu? Fudhattee yoo galgala kana nafaana bulta wayyu qarshiin kun bar mindaa kee jee tokko ta'a. Qarsheet kabaja kee gurgurtee fiddeef jedhee kabaja kun gurguru. Qarshii kan akkan hojjedheen fidiin akkamitti barte? Otoo hojjettee fiddeeteetii mindaa jee tokko halkan tokkotti fudhunaan jettu turte. Mucaa akkas bareedduuf kan waggaa osoo hin kaffaleeyyuu hin gaabbu. Ngoobitu nama qarshii qabu akkasitti tuffachuun gaariidha jettee yaadda? Deem mana kiraa keetti kaffaladhu. Dhuftee moo geessan bultaare? Maaliifaan dhufuree mana koodha fakkaata? Qarshicha garuu isaa fiddee? Maakii? Ati kana booddee hojii kana hojjettu. Wanta nama siin jedhe namni baay'een akkasiin jedha oolu beeka. Amma garuu hojii kana niista. Sababiin isaa qarshii xiqqoo argadheeraan. Kanaafuu ittiin hojjennee jijjiiramuu dandeenya. Natti namantu. Sirriitti si tamanama abbaa manaako. Deemi hoogganaa keetiin akka irraa kaastee hojii kana hin gallettiin. Tolii latiiko. maal jirtu? Latii barbaadeen ture. Jaalallee isaa jaallateettaa miti?
Maaki jaallateettaan latiin raamuu maal fuutare gargar baaseeranii carraa kanatti fayyadamtee jedhaan jaallattu. Si tokkas godhee Eeyyee ka. akkamittiin obboleettii isaa taateetoo jirtu akkas gootaati. Obboleessa koof kan ta'u nama ishee caaludha jedhee gatii namaneef ka. Kan obboleessa keef hin taane immoo anaaf akka taatu maaliif barbaaddere? Isa dhiisuu dandeessaati sanni margaa keedha. Akkamittiin akkas gootaati latiin jaalallee koo dhamaakiin jedhe hamma kana faana jiraatee baay'ee ishee jaallata. Ati maaliif gidduu galuun barbaachise? Nama taatuufi an obboleessa koof nama taatu jechuudha qopheesseera. Isheen immoo hin taatu kanaafan gargar baasa. Isa caalaa jaalallee isaa beektaa miti. Argeera akka isheen hin taaneef na dhiisime. Galatoon. Maal la teessatti nageessitaa? Nagadhiisi. Asuma kana dhaabbadhuuti waan hundasaa dhaggeeffadha. Har'a akkati dhugaa kana bartee galtu nan amana. Asuma turi. Qumaaraan keessan nyaatameera. Argitanii warri nama gidduu deemtanii dubbii odeessitan galgalli keessaniin bareedu. Mo'amtan. Amma atis immoo haloo kee dhiisitii latii kee bira deemi. Tole galatoon. Ati immoo yoo dandeesse shira xaxuu dhiisi. Kan obboleessi kee isheen jaalallee koodha jedhee filatee gidduu galtee hin xaxiin. Boris atis eenyutti akka baatuun beektu waan ta'eef. Dhugaan jaalalaa immoo namatti murteessa. Yaada kee jijjiiri. Nambar fadhamete dhiifama guddaa naa godhi. Latii koo noori. Maanni jike maal taate? Maalti waayyuun taane. Maaf na sobda. Maalin sobii waayyuun taane. Namni bara kanaa garuu maaliif fakkeessaa ta'e dhume? Maal jechuudha naan galle. Mucattii sana ilaalime ilaali. Ani nagaa koo akkamisin. Ani dhibee tokko hin qabu akkam tolii nagaan naa turi harmee koo. Argitee baay'ee gadditee jirti garuu nagaa koodhanatti toleera jetti. Ani garuu yaada kanatti gonkumaa walii galuu hin danda'u. Maaliif beektaa yoo nama ishee jaallatu nama baay'ee ishee dhiphatu taasisaa jirti. Torii kanan jedhu nama nu jaallatu nama nuuf dhiphatutti gadda keenya ni mannu taanaan eenyutti man. Ormaa waa'ee keenyatti dhimma hin qabnetti mannaare. Atis immoo kan itti gadda keenya dhoskituuf maaliif eenyutti machuu fedha. Ofii koos gaddi isinis dhibbisuurra jedheen himlatii ko. Ani gaafan si baree guyyaa gammachuutti guyyaa kolfaatti qofa si faana ta'uuf miti. Guyyaa gadda keetti sidha malee. Naa jiraadhu.